Meeyaati hoogganaan kee gabatee ragaa yookaan sabbireesheetti tarree 5,000 qabu sitti kennee gabaasa gurgurtaa daqiiqaa 5 keessatti akka qopheessitu si gaafate. Namoonni baay'een ni dhiphatu. Garuu faankishinoota yookaan dalagaalee egzeelii 5 qofaan hojii kana sekondoota muraasa keessatti xumuruu dandeessa. Har'a ani faankishinoota SUMIF, SUMIFS, raawund fi SUBTOTAL isuma ogeeyyiin egzeelii guyyaa guyyaan itti fayyadaman sin agarsiisa. Yoo chaanaalii kanaaf haaraa taate sabiskiraayib gochuudhaan eegali. Tole kallattumaan gara faankishinii jalqabaa SUMIFtti dabarraa. Daataan qopheessee jiru tokko kana kaayyoon SUMIF gabaabumatti lakkoofsota walitti da'uudha. Fakkeenyaaf daataan kun jira. Daataa kanarra lakkoofsota jiran kan walitti da'uu yoo barbaanne foormulaan barreessuu qabaa jechuudha. Qixxee dhufa SUM jedheen barreessaa. Sana booda hammattuu nan bana. Achiitii lakkoofsota walitti da'uu barbaade sana select godhee yookaan akkanatti nan fudhaa jechuudha. Sana booda hammattuu koo cufee entering jedhaa jechuudha. Automaatikaalii akkanatti naa eda'aa jechuudha. Eda'uu irratti lakkoofsota 2 qofa walitti da'uus yoo barbaaddan qixxee dhufa SUM jettanii erga barreessitanii booda lakkoofsota walitti da'uu barbaaddan san qofa filachuu dandeessu jechuudha. Akkanatti lakkoofsota 2 kana qofa walitti da'uudha fi interoo jenneen walitti nu eda'a jechuudha lakkoofsota 2 qofa. Inni biraa immoo daataan kun daataa bal'aa osoo ta'eeti. Fakkeenya daataa kana osoo ta'eeti barsiisotaaf irra caalatti ni fayyada. Inni kun daataa maarkilistii barattootaati. Isaan kanneen edaama isaanii automaatikaalii hojjechuudhaa fi iddoo kanatti daataan isaanii ni jira. Sana booda equal jennee SUM mallattoo hammattuu ni banna. Sana booda lakkoofsota walitti da'an asitti teestii tokkoffaadhaa kaasee haga faanaal egzaamii kan jiru walitti da'anaa jechuudha. Isa kana asitti select godheen fudhaa. Sana booda entering jedhaa jechuudha. Akkanatti kan barataa tokko erga hojjetee booda iddoo kana qabee diraagiin godhaa. Hunda isaaniitiifuu akkanatti hojjechuu danda'a jechuudha. Kaayyoon SUMIF fi daataawwan yookaan gatiiwwan ulaagaa wal fakkaataa guutan walitti da'uudhaaf kan nu gargaaru jechuudha. Fakkeenyaaf asitti daataan kun nu kennamee jira. Daataa kanneen keessaa dipaartimentoonni asitti nu kennaman jiru. Dipaartimentii garaagaraatu jira asirratti akkuma ilaaltan. Dipaartimentii kana keessaa dipaartimentiin miitii jedhamu kun gurgurtaan gaggeessaa ture. Addatti eda'uudhaaf kamasaa qofaa jechuudha. Fakkeenya ji'a Seepteembarii kana keessatti dipaartimentiin miitii jedhamu kun hammam gurgurtaa gaggeessee kan jedhuudhaaf hojjechuudhaaf asitti foormulaa barreessine equal sana booda SUMIF hammattuu bannaa. Achi booda reenjii kana fudhanna. Jalqaba irratti seelii kana keessatti reenjii isa kana fudhannaa. Koomaa yookaan mallattoo qoodduu barreessina. Sana booda kiraateriyaa keenya sana yookaan ulaagaa ittiin adda baasnee walitti da'uu barbaanne sana ni galchina jechuudha. Sana keessaa amma dipaartimentii miitii jedhamu kana walitti da'uu barbaanne waan ta'eef isarratti tuqnaa jechuudha. Fakkeenya miitii kan jedhu iddoo garaagaraatti jira. Isa keessa tokkuma irratti tuqnaa jechuudha. Achi booda mallattoo qoodduu barreessinaa. Ittaanee walitti da'uu kan barbaanne sana reenjii isaa barreessina. Fakkeenya kan ji'a Seepteembarii kana yoo ta'e akkanatti reenjii isaa fudhannaa jechuudha. Hammattuu keenya cufnee enter goonaa jechuudha. Sana booda walitti da'ee nu kaa'a jechuudha haala kanaan. Yoo barbaaddan kan ji'a biraas hojjechuu barbaaddan yookaan immoo tootaal seil kan ta'e kana yoo barbaaddan ammas maal gochuu dandeenya? Asitti equal SUMIF
ammattuu bantanii sana booda reenjii jalqabaa ni fudhannaa. Qoodduu kiraateriyaa isaa barreessinaa yookaan kiraateriyaa isaa fudhannaa. Miit kan jedhu kana barbaanne ammas qoodduu barreessinaa. Kan walitti da'uu barbaanne fakkeenyaaf tootaal seels kan jedhu kanaadha. Reenjii isaa ni fudhannaa jechuudha. Intarii yoo ta'u walitti da'ee nukaa jechuudha haala kana. Ammas isinis wantoota biraa shaakaluu yaaluu dandeessu. Asirraa dipaartimentii biraas cheek gochuu dandeenya. Fakkeenya dipaartimentii beekarii kan jedhu kana ilaaluu barbaanne equal SUMIF sana booda ammattuu bannee reenjii isaa ni fudhannaa. Koomaa jennaa. Yoo barbaaddan asitti kiraateriyaa sana select gochuu dandeessu yookaan immoo akkanattis barreessuun ni danda'ama. Ofii keenyas harkaan barreessuun ni danda'ama. Beekarii jettanii akkanatti barreessuu dandeessu. Qoodduu walitti da'uu kan barbaadan fakkeenyaaf ji'a kana yoo ta'e Noovembarii kana yoo ta'e reenjii isaa akkanatti fudhattu jechuudha. Hammattuu cuftanii enter jettu jechuudha. Walitti da'ee isinii ka'a jechuudha. Kan dipaartimentii beekarii kana qofa isa kaawwanitti osoo hin buune jechuudha. Hojiin SUMIF gabaabumatti maal hojjechuudha? Daataawwan yookaan gatiiwwan wal fakkaatoo ta'an yookaan ulaagaa wal fakkaataa guutan walitti da'uudhaaf nu gargaara jechuudha. Kaayyoon SUMIFS kan jennu daataawwan ulaagaa wal fakkaataa guutan garuu ulaagaan isaanii 2 fi 2 ol yookaan ulaagaa baay'ee fayyadamnee wantoota daataawwan sanaan wal qabatan yookaan wal fakkaatan da'uudhaaf nu gargaara jechuudha. Ifa gochuudhaaf SUMIFS kan jennuun akkuma SUMIF ta'ee garuu daataawwan hedduu ulaagaa wal fakkaataa qaban walitti da'uudhaaf nu gargaara jechuudha. Asirratti akkuma argitan production jira, sales person jira, quantity jira jechuudha. Asirratti product jalatti immoo daataan kunniin jira. Sales person jalatti namoonni waan kana gurguran jala kana jiru. Sana booda quantity isaanii hammi isaan gurguran as jala jiru jechuudha. Fakkeenyaaf sales person Tom kan jedhu kun wanta inni gurgure qofa walitti da'uudhaaf Tom jennee barreeffannaa. Kun akka nuuf galuudhaaf malee rakkoo hin qabaatu. Toomiin immoo product inni gurgure fakkeenyaaf appilii kana fudhan apples. Sana booda foormulaasitti product sold yookaan productiin gurgurame hammam akka gurgurame beekuudhaaf equal SUMIFS jennaa jechuudha. Sana booda hammattuu bannee reenjii isa kana fudhannaa jechuudha. Isa walitti da'amuuf deemu sana isa kana fudhannaa jechuudha. Reenjii kana isa walitti da'uuf deemu sana booda qoodduu jennaa. Kiraateriyaa isa jalqabaa reenjii isaa fudhanna. Kiraateriyaan inni jalqabaa Tom sales person waan ta'eef isa kana fudhannaa jechuudha. Achi booda kiraateriyaa sana keessatti eenyudha? Sales person sana keessa waa'ee eenyu walitti da'uuf deemna? Waa'ee Toomii waan ta'eef qoodduu jennee asitti Toomii tuquu dandeenya. Toomii. Achi booda qoodduu tuqnaa. Ammas reenjii kiraateriyaa isa lammaffaa fudhannaa jechuudha. Sana booda qoodduu jennaa. Achi keessaa productiin inni gurguramuuf deemu sun yookaan productii namni Tom jedhamu sun gurgure productii maaliti? Apples kan jedhu sana waan ta'eef apples jechaan barreessuu dandeenya yookaan immoo dhaqnee iddoo apples jirtu sana irratti tuquu dandeenya jechuudha. Sana booda hammattuu keenya cufnaa jechuudha. Erga akkas goone booda enter jennaa jechuudha. Walitti nu hidhanii nu kaa'a. Fakkeenyaaf haa ilaallu. Namni Tom jedhamu kun appilii hammamii gurgure? Yoo ilaaltan Tom bakka meeqa jira appilii gurguruu isaatiin? Asitti yoo ilaaltan tokko bakka biraa Tom appilii bakki itti gurgure hin jiru waan ta'eef walitti da'ee kan jiru waanuma tokko qofa waan ta'eef 5 nu kenne jechuudha. Nama biroos ilaaluu dandeessan ammas
Fakkeenyaaf nama asirraa Saaraa kan jedhamu kana isa kana namni akkana jedhamu kun wanti inni gurgure kaarotis kan jedhu yoo ta'e hammi inni gurgure meeqa ta'uusaa ilaalla. SUMIFS sana booda wanta walitti dabaluuf deemnu sana select godhannaa qoodduu goonaa sana booda reenjii kiraateriyaa jalqabaa sana select godhannaa isa kana select goonaa sana booda qoodduu erga barreessinee booda nama sana tuqnaa jechuudha. Namni kun iddoo garaagaraa jira, tokkichuma tuquu dandeessu yookaan immoo directly maqaa nama sanaa quotation mark yookaan mallattoo waraabbii dachaa keessa galchuudhaan barreessuun ni danda'ama jechuudha. Achi booda qoodduu jettanii reenjii kiraateriyaa lammaffaa fudhattu. Ammas qoodduu jettanii wanta namni gurgure kaarots kan jedhu kana waan ta'eef isa walitti dabaluuf deemna waan ta'eef kaarotii irratti tuqxanii sana booda mallattoo hammattuu cuftanii enter jettu. Asirratti namni Saaraa jedhamu kun kaarotii meeqa gurgure? Tokko qofa gurgure nuun jechaara. Asirratti akkuma ilaaltan Saaraa kan jedhu kun tokko qofa gurgure jechuudha. Wanta hubachuu qabdan daataan kun osoo bal'aa ta'e yookaan guddaa ta'eeti yeroo gabaabaa keessatti daataa qabnu keessaa barbaanne walitti dabaluudhaaf nu rakkisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu faankishinii SUMIFS kan jedhu kanatti fayyadamne daataa bal'aa sana walitti dabaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf nu fayyada. Raawundiin faayidaan isaa lakkoofsa barreeffamee jiru sana tuqaa booda lakkoofsota jiran walitti hiiksuudhaaf nu fayyada. Fakkeenyaaf asitti raawundii sana hojjechuun barbaade equal jedheen raawund sana booda mallattoo hammattuu bantee kanneen lakkoofsa raawundii isaa hiiksuu barbaanne sana irratti tuqnaa qoodduu goonee hammam hiiksuu barbaanna tokko yoo ta'e tokko jennaa jechuudha. Akkana gootanii ilaaltan lakkoofsa tuqaadhaan booda jiru tokko qofa nuu godhaa jechuudha. Walitti hiiksee tokko qofa nuu godhaa jechuudha. Lakkoofsa kana immoo osoo lama barbaanneti raawund hammattuu keessatti lakkoofsicha xunnee qoodduu lama yoo goone akkanatti tuqaa booda lakkoofsi jiran lama ta'uu jechuudha. Akkasumas immoo wal nambarii qofatti deebisuu barbaanne lakkoofsa hundaa qofatti deebisuu barbaanne akka tuqaan hin jiraanne gochuu barbaanne immoo ammas akkuma duraa equal round jennee erga barreessinee booda hammattuu keessatti lakkoofsa sana ni tuqnaa sana booda qoodduu barreessinee 0 goonaa jechuudha. Akkanatti enter hojjettan tuqaadhaan booda akka lakkoofsa hin jirre godhee walitti nu hiisaa jechuudha. Dura 45 tuqaa 88 jedhu kana hiiksee gara 46tti hiiksee nu kaa'a jechuudha. Osoo daataan kun guddaa ta'e yookaan bal'aa ta'eeti akkanatti tokko tokkoon hojjennaa jechuu dandeessu. Tokko tokkoon hojjechuun qabdan. Hundaafuu lakkoofsi deesimaaliidhaan booda jiran yookaan lakkoofsonni deesimaalii tuqaadhaan booda jiran akka wal fakkaataniif lakkoofsa daataa bal'aadhaaf akka wal fakkaatu gochuudhaaf immoo equal round jennee erga barreessinee booda lakkoofsa jalqabaa irratti ni tuqnaa sana booda qoodduu erga barreessinee booda tuqaadhaan booda lakkoofsi jiru tokko akka ta'uun barbaada yoo ta'e tokko jedhee barreessee sana booda enter godhaa jechuudha. Akkana erga godhee booda hundumaafuu wanti kun akka hojjetuuf iddoo kana tuqee qabee gad harkisaa jechuudha. Akkanatti hundumaafuu al tokkotti hojjechuu danda'a jechuudha. Tole gara faankishinii dhumaatti dabarraa. Faankishiniin dhumaa faankishinii SUBTOTAL jedhudha. Inni kun samii waliif wal fakkaata garuummoo garaagarummaa guddaa qaba. Garaagarummaan isaanii maal akka ta'an ni ilaalla. Asuma irratti ilaalaa caalaa akkamitti akka hojjetu jalqaba irratti samii hojjennee ilaalla. Samii hojjechuudhaaf akkuma dura ilaalle equal jennee SUM hammattuu
bannaa. Sana booda lakkoofsa walitti da'uu barbaanne sana fakkeenya isa kan walitti da'uu barbaanne yoo ta'e akkanatti reenjii isaanii fudhannaa hammattuu cufnee enter jennaa jechuudha. SUBTOTAL irratti hojjechuudhaaf equal formulaan isaa SUBTOTAL jennee barreessinee sana booda hammattuu bannee akkanatti nuu dhufa. Hammattuu yogguu bannu SUM kan jedhu as keessaa barbaannu akkanatti double click gootanii tuqxu. Sana booda qoodduu goonaa lakkoofsa sana reenjii isaa ni fudhanna. Asii kaasee agasii kan jiru reenjii isaa ni fudhanna. Hammattuu cufnee enter jennaa jechuudha. Akkasitti ilaaltanitti lakkoofsi lachuu wal fakkaataadha. Garuu garaagarummaan isaa eessatti yoo jenne osoo daataa kana filtardi goone yookaan keessaa fillee wanta barbaannu qofa walitti da'uu barbaanneti SUBTOTALiin wanta asirratti mul'atan qofa nuu eda'aa jechuudha. Wanta kaan hin eda'u. Garuu SUMiin hunduma isaatu walitti nu eda'aa jechuudha. Garaagarummaan isaa isa. Mee fakkeenyaaf filtardaa goona. Iddoo kana yoo tuqxan filtard wanta ta'eedha. Filtardii kanarratti dipaartimentii tokko qofa filannee eda'ama isaa ilaaluudhaaf fakkeenya dipaartimentii seels jedhu qofa eda'ama isaa ilaaluudhaaf okay jennaa. Ammas irratti fuuldura irratti kan arginu dipaartimentii seelsii qofa. Kan walitti nu eda'u immoo isa kana qofa. Asirratti yoo ilaaltan SUBTOTAL kan jedhu daataan isaa jijjiiramee jira kan duraarra. SUMiin garuu idduma san jira jechuudha. Kanaafuu SUBTOTALiin maal gochuudha? Isa fuulduratti argaman qofa, isa filtardi ta'an qofa walitti eda'uudhaaf nu gargaara jechuudha. Kunis daataa garaagaraa, riippoortii garaagaraa dhiyeessuudhaaf baay'ee nu gargaara. Ammas lakkoofsa biraa filtardi goonee ilaallu. As keessaa fakkeenyaaf customer service kan jedhu kana ilaallu. Okay gootanii ilaaltan asirratti customer servicein kunniin jira. SUBTOTAL irratti akkuma argitan isuma customer service qofa nuu eda'ee nuu kaa'ee jira jechuudha. Garuu SUMiin dipaartimentii guutuu isaa walitti eda'ee nuu kaa'aa jechuudha. Garaagarummaan isaa isa kanaadha. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Yaada gaafii yoo qabaattan koomentii irra nuuf kaa'aa. Akkasumas immoo subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa viidiyoo itti aanu walitti deebina.